Deebisaan isaa maali? Ati deebisaa kannuu qabda. Har'a darsii tajwiida kitaabni keenya maqaan isaa kana Hidaayatul Mustafiid fi Ahkaami Tajwiid jedha. Hidaayatul Mustafiid kana nama qaceelchu jechuudha. Ni qaceelchan mustafiid ka barachuuf takka karraa faayidoomuuf dhufe fi ahkaami tajwiid hukmiilee takka murtiilee tajwiidaati. مؤلفني كتابة مكان الكامل الأديب والنجيب اللبيب السيد الشيخ محمد المحمود المشهور بأبي ريمة. Maqaan isaa akkana jechuudha. Muhammad al-Mahmud al-Mashhuur bi Abi Riimaa jaaniini. Kitaaba kana akkuma isiniin jedhe ilmii takka dura muqaddimaa isaa baratta. Muqaddima. Muqaddimaan maal jetti? ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا. سين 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 tuni سؤال، سين سؤال jechuu gaafiidha. ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا. حقيقان dhugaan tajwiidaa kun maali? Tajwiidni kun maali? Lughatan, lughaa gidee jedhamu wanni hundi lughaa fi isxilaahaan qaba. Lughaan jechuun afaan Arabiitiin. Lughaan naxwiidhaan afaan Arabiitiin takkaa'u afaan namni haasawuun lughaadha. Akka isxilaaxni isaa amma fiqhii yoo jenne fiqhii lughatan wa isxilaahaan qaba. Fiqhiin lughaan akkuma afaan Arabii ma'naan isaa akkana jetta gabaabsitee. Isxilaahaan ammoo ilmiin fiqhii kun maali jechuun ni ibsa keessa. Saniifuu tajwiidni amma wanni barannu har'aaf ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا. جيم jechuun jawaab deebisa. التجويد لغة الإتيان بالجيد، الإتيان بالجيد takka waan takka tajwiid jechuun tolchuu bareechuu jechuudha gabaabsumatti afaan Arabiitiin. Waan takka gisee tolchitee bareechitu. Tajwiid ni jawwadda. أصلا afaan Arabiitiin gisee haasawan dubbiita ni jawwade jedhan. جود الكلام أي حسن الكلام ni tolche. Lugaan jechuudha. الإتيان بالجيد jechuudha. واصطلاحا jechuun، اصطلاحا jechuun afaan Arabiitiin akka culamaa'ni tajwiida takka culamaa'ni ilmii kanaa itti beeksise waan kana itti fassare ittiin hime ittiin ibse isxilaaha jennaan. Lugaan jechuun ma'numa isaa afaan Arabiitiin. واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه. Maal jechuudha اصطلاحا؟ علم يعرف به maal inni إعطاء كل حرف wanni itti beekame ilmiin kuni يعرف به إعطاء kennuudha. كل حرف حرفii cufa jechuudha. حقه haqa isaa kennitaa ومستحقه waan inni ammas haqa godhatu. من الصفات صفaa isaa bifa isaatiin. والمدود harkisuu fi gabaabsuudhaan. Maddiin harkisuudha. Maddiin anwaaca hedduu qaba. Kan insha Allah fuula dura barannu. وغير ذلك ammallee waan adda addaa waan adda addaa jechuudha. كالترقيق، ترقيق jechuun qallisuu، والتفخيم furdisuu، ونحوهما waan akkana fakkaatu jechuudha. So gabaabsee neetuma harfii hunda haqa isaa kan ni taaf. Haqa inni irra jiruu fi haqa isaatii fi haqa irra jirus kan ni taaf. من الصفات صفات isaa bifa qaba. Harfiileen hundi sifaa qabdi. Harfii qalqalaa qabu jira, harfii hamsiiti jira, harfii safiira qabu jira. Harfiileen hundi kayfiyyaa qabdi. وغير ذلك waan adda addaa malee كالترقيق tarqiiqa godhuu qallisuu furdisuu fi waan adda addaa malee. طيب akkana jenne haqa hunda harfii isaa hunda haqa kenninee fi ammallee haqa irra jiru hunda kenninee fi maddii isaa sifaata isaa kayfiyyaa isaa furdisuun qallisuun kana hunda kennina. ما غاية علم التجويد؟ طيب بين تجويد jechuun maali؟ لغان واصطلاحا، اصطلاحا اللي akka culamaa'ni tajwiidaatti himetti. طيب nuti ما غاية siin jaa bikka siin jiru gaafiidha. ما غاية علم التجويد؟ Hadafni isaa maali? Maaliifii baranna ilmii tajwiidaa? Maaliifii gaayaan hadafni maaliif baratta طيب؟ Okay fahamni amma tajwiida jechuun lugaan isxilaaxaanis. Maaliifin immoo waan kana baradhaa beekuu qabna? غايته جواب، جيم جواب deebisaa jechuudha. غايته wanni isa barannuuf takkaahuu hadafni isa barannuuf. Buluugu nihaaya. Ati buluugu nihaaya jechuun gama fiixa bahuudha. Hanga akhiraa isaa gayu. Fi itqaani lafdil Qur'aan. Itqaan bareechuudha. Lafdiin dubbisaa jechuu takkaa'u lafdiin, lafdi jechuun gidee dubbistu. Al-Qur'aan. Qur'aana kana lafdii isaatiin bareechitee tolchitee dubbisuudha. Calaa maa tulaqqaa min alhadrati nabawiyya, akka ergamaa keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam bira dhufeetti. Al-afsahiyya, akka bareedaan jechuudha. Akka bareedaa Rasuula sallallahu alayhi wasallam bira geetti. Waqiila, amma kun akka takka jechuudha. Akka inni amma itti fassare, gaayaan isaa, gaayaan tajwiidatti barannu Qur'aana akka bareeda jechuudha. Lafdii Qur'aanaa kana bareechinee akkuma ergamaa keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam biratti bareedatti guututti gahetti qara'uudha. Akkuma Jibriil alayhi salaam Rasuula sallallahu alayhi wasallam isa laqqanee isa barsiisetti nuti Qur'aana kana barachuudha. Akkasumatti waqiila, ammallee ni ja'ame, gaayatuhu, gaayaan isaa takka hadafni isaa, sawnu lisaani, arraba tiisuudha. عن الخطأ، خطأ irraa, dogongoror, في كتاب الله تعالى. Gaayaan isaa, wanni isa qaraanuuf takka muraadni isatti qaraanu, sababni isatti qaraanu, arraba keenya kana tiisuudha dogongororraa kitaaba Rabbii keessatti. Gizee ati tajwiida qaraatu harfiin takka yoo jijjiirame bikki isaa macnaa haaree, macnaa biraa kanna. Yoo ati daad daa kanne, yoo zaal zaay godhe, yoon harfii hunda bikka jijjiirre, yoon fatxaan kasraa taate, kasraan dammaa taate, macnaa guutuu jijjiiruu danda'a. So arraba keenya kana tajwiidni tiisa. Yoo ati tajwiida baratte ni beekta. Bikki kuni yoo hattaa namni si biraa qara'e illeen ka qara'u sana ati osoo dhaggeeffattu laa jetta. Bikki kun akkana qara'amuu hin qabu. Ati maaliif tajwiida kana barattee jirta? Khaxaa gurraanillee hattaa qabuu ni dandeessa jechuudha. Bikka kun no, maddiin isaa akkanaa miti. Bikki kun hedduu harkifame, maddiin isaa xabiiciidha. Bikki kun tafkiima qaba, maaliif namni kun tarqiiqaan qara'e jettee qabuu dandeessa. So gaayaan isaa sawnu lisaan, arraba keenya kana tiisuudha. Dogongora irraa, عن الخطأ jechuun dogongora irraa tiisuu, في كتاب الله، kitaaba Rabbii سبحانه وتعالى keessatti. طيب، amma tajwiida lughatan qaraanii, tajwiida lughaa afaan Arabitti istilaaxanitti akkatti culamaanitti hiikatti, gaayaan isaa, طيب, maali sababni itti qaraanuuf maali jennee, amma wanni gaafiin boodarra su'aalli booda kaatibni su'aal jawaab godhe akka gaafii deebisaa jee muqaddimaat lafa nu kaa'e. طيب، ما حكم الشارع في علم التجويد؟ حكم الشارع كده جان حكمي شريعات يتشو في علم التجويد. شريعان كم جت علم التجويد آخنا. ما حكم الشارع في علم التجويد؟ شريعة خيستي علم التجويد برتشون حكمي سا مالي جتشو قافلة. جيم، جواب: التجويد لا خلاف في أنه فرض كفاية، والعمل به فرض عين على كل مسلم ومسلمة من المكلفين. التجويد لا خلاف فيه في أنه فرض كفاية. التجويد كانت teessee baratuun فرض كفاية. فرض كفاية jechuun waan namni gariin yoo godhe nama garii irraa bu'u. Waan muslimni hundi dirqamaati, waajiba diliitti dalawtee qaroottee miti. فرض كفاية jechuun yoon murni takka takka guruppiin takka qaraate, hawaasni takka keessaa namni hangi takka qara'e hawaasa kanarraa ni bu'a. كفاية jechuun hangi takka yoo qara'e kaan irraa ni bu'a, dirqamaa miti. Akka فرض عين yoo jenne shari'aa keessatti واجب على كل مسلم jechuudha. فرض كفاية إذا قام به البعض سقط عن الآخرين jechuudha. Gariin yoo waan san dalage garirraa ni bu'a. Dirqama diliitti harkattuu miti. فرض عين jechuun waan yoon ati goote thawaabatti harkattu, yoo dhiistetti dilawitu. فرض كفاية jechuun yoo waan goote thawaabatti harkattu, yoo dhiiste dilawine jechuudha. Kana فرقين بينهم. والعمل به أمو تدلقون تجويدا قرؤون، تجويد barachuutu فرض كفاية، والعمل به تدلقون أمو فرض عين، dirqama takka fardiidha muslima hundarratti، على كل مسلم ومسلمة من المكلفين، muslima dhiiraa muslima dubartirraa، من المكلفين jechuun nama mukallafa tahe, nama. Mukallafa ta'e jechuun nama baaligha, ballaghe, caaqil, nama mukallafa sammuu qabu jechuun nama hur, nama gabra hin taane mukallafa jedhama. Gabri mukallafaa miti akka hurritti zamana duritti jechuudha. Osoo zamana dur keessa. Caaqilli nama caqlii qabu. Maraataan ammoo maraataadha. Caqliinuu dahaba yani caqlii isaa yoo kute nama kana takliifni nurra hin jiru. Salaata hin beeku, soomana hin beeku, ibaadaa hin beeku. Aqlii qabaachuu qaba namni mukallafa ta'u. Akkasumatti ijoollee mukallafaa miti. Ijoolleen yoo osoo hin ballagne. So namni baaliga ta'e, namni ballagee takka alaamatni buluughaatti dhufte dhalaa fi dhiirarraa, nama kanarratti tajwiidaan al'amalu bihi itti dalagachuun, tajwiidaan qara'uun Qur'aana fardu ayn ala kulli muslimin wa muslima. Safhaan duraa muqaddimaan kanarraa dubbatti. Irra deebi'eetiin isiniif qaraa suutatti, isiniif ibsa suutatti, san booda inshaallah yoo sa'aa qabaanne xiqqoo ni deemna. Darsii kana hunda inshaallah recording godhu jira, isiniif deebinee isiniif share goona. Akka gaariitti study godhaa, exam isiniif kana inshaallah. Warri darsii jala deemuu feetan maqaa keessan naa kadabdan, maqaa keessan jalan deema. Namni guyyaa 3 reason malee, because inni nu torbaanii guyyaa takka for half an hour, sa'aa duruu daqiiqaan 20 irraa kutte, daqiiqaa 10 qofa hafe. Namni darsii 3 keessaa hafe sababa malee jechuu, rabbiin gaa hamtuu nutti hin fidin, sababa malee namni hafe sartifikeeta kan isaan keessaa hin baasan. Maaliif? Ati waan takka barachuudhaaf dawaama qabaachuu qabda, torbaan irraa dhufuu qabda, darsii kana dhaggeeffachuu qabda. Exama short quiz, quiza xixiqqaan isiniif kenna. Akkasumatti final exama guddaa kanneeti inshallah. Based on that exam, exama sanirratti certificate isiniif hirama waan bookni xiqqaa ta'eef inshallah. Saniifuu muqaddimaan maalirraa dubbatti? ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا. لغاتي في اصطلاح keessatti تجويدni maal jechuudha؟ الجواب: التجويد لغة الإتيان بالجيد، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من الصفات والمدود وغير ذلك، كالترقيق والتفخيم ونحوهما. تجويدni لغة ati jawwaduudha, bareechuudha jechuu afaan keenyatti. واصطلاحا، اصطلاحا immoo akka culamaanitti ibsanitti إعطاء كل حرف حقه ومستحقه، حرفii hunda haqa isaatii fi haqa irra jiru kennuudha. من الصفات bifa isaatirraa، والمدود dheeressuu keessattis، وغير ذلك akkamallee waan isa fakkaatu، كالترقيق furdisuudhaan، والتفخيم qallisuudhaan، ونحوهما. ما ati gidee barattu waan takka fihmiidhaan baranna, xifdiinaanii miti. Yoo fahamte ni deebista, yoo hafadte ni irraanfatta. Tanaaf fahamuu irra bareedaa waan takka fihmii qabaachuun xifdirra. Waan fete yoo hin haffadeette, keessattuu waan akka tajwiidaa kana fihmii hedduu fedha, understand godhuudha. Kanumatti haffadanii ni irraanfatan. Yoo macnaa fahamte sirraan badu jechuudha. ما غاية علم التجويد؟ Gaayaan takka, hadafni takka, sababni itti ilmi tajwiidaa barannu maali yoo jenne، بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن. Ati lafdii qur'aanaa bareechitee tolchitee qara'uudha. على ما تلقى akkuma ergamaa keenya, akkuma itti gabbu'etti jechuudha. من الحضرة النبوية ergamaa keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم akka itti dhufetti. الأفصحية bareechuma. وقيل غايته صون اللسان. Akkasumatti akka culamaan biraatti himanitti hadafni isaa صون اللسان arraba kana tiisuudha، عن الخطأ dogongora irraa، في كتاب الله تعالى kitaaba rabbii keessatti jechuudha. Arraba keenya dogongora irraa tiisa tajwiida barachuun. ما حكم الشارع في علم التجويد؟ حكم شريعة مالي تجويد kana barachuutti؟ التجويد لا خلاف فيه في أنه فرض كفاية. Khilaafni irratti hin jiru culamaa keessatti فرض كفاية akka ta'e. Yoo namni gariin ilmi tajwiidaa kana barate garirraa ni bu'a, dirqamaa miti jechuudha nama hunda barachuu. Diliin seenu namni kun yoo tajwiida hin baranne, takkaa'u ismiin argatu. والعمل به ammoo irratti dalaguun, tajwiidatti dalaguun يعني طبقون، يعني gizee qur'aana qaraatu akka nama booka qara'utti, booka afaan arabii qara'utti akka ittiin qaraanu. Irra dalaguu qabna. Haqa isaa kennuufii qabna. Fardu ayn. Fardu ayn jechuun dirqama alaa kulli muslimin muslimaa fi muslima dhiiraa fi muslima dubartiirra min almukallafiin. Mukallafa jechuun haa dirqama irratti tahuu jira. Nama akka ijoolleen tahin, nama ballaghe, nama fayyaa qabu jechuu, sammuun isaa caaqila jechuu. Kanneen irratti tajwiida barachuun dirqama. Safhaan duraa kana. Yoon ittiin fufa jee kalamaffaadha insha Allah ahkaam isti'aadaa fi basmalaa akkatti eegalu irraa dubbata. San yoon seenna jenne ni tura walii hidhaa waan ta'eef insha Allah hanganuma irratti dalagaa obboleeyyan kiyya. Torbaan dhufu insha Allah bal'inaan darsiin itti aanu isti'aadaa fi basmalaa gizee suuraa eegallu akkamii eegallaa, bismillah, a'uudhu billah akkatti eegallu irraa dubbanna. Akkamii waliin hiinee jennamoo, suuraa lameen jidduu gizee dhufe, suuraa kophaa gizee dura eegallu akkamii jenna, suuraa fakkeenyaaf suurata al-ikhlaas fixnee gizee al-falaq qara'uu feene jidduu sanatti bismillah akkamii jenna, a'uudhu billah min shaytaani rajiim, akkana isti'aadaa fi basmalaa kana hunda irraa fudhanna. Ni dheerata walii hidhaa waan ta'eef insha Allah cinaa dubbadhee cinaa fixuun feene. Har'aaf insha Allah hanganuma baranna obboleen kiyya. 5 minutes hafe kana yoo gaafii qabaattan na gaafachuu dandeessan. Harka baasaa. Namuu yoo bakka takka hasawe waliif hin galu. Harka baasaati insha Allah gaafii gaafattan qabdan gaafachuu dandeessan. Torbaan dhufu insha Allah bal'inaan isti'aadaa fi basmala irraa baranna bi'idhnillah. Namni gaafii qabdan harka baasaa.